baganagaan biyya jaalalaa biyya nagaa biyya ulfinaa biyya rabbi magariisaan isii kuule biyya Jimmaa Abbaa Jifaar nagaan dhuftan nooruu alaa cabsu jenna. Aishamaa kayaa keessummoota keenya silahaa saamee dhumeeraa aan isii gurra isin buune mataa irraa qufan jedha. Jimma Oromoo Maccaa Gadaa tumaa hullee kan qabu mootummaa Gibee Shananii kan Limuu Baaboo Giboo kan Aggaaroo Baabooqaa kan Birdiin Dooqaa silaa beektu kan Gumaa Abbaa Joobir kan Geeraa Abbaa Baaloo kan Jimmaa Mootolii 8,1742 hamma 1933 mootummoota Oromoo ciccimaa turan egaa Abbaa Jifaariin kan wal qabatee mataa sinittimaa Jimma biyya qaroominaati. Qaroominni si asitti miti bakkeetti beekamaa guyyaa eessatti waa baqa jedhamu Jimmatti sibiilli baqee akaafaan dura asitti tolfamee mismaariin asitti tolfamee hariibii asitti tolfamee baabura ala Faransaayii fedhu eenyuun Faransaayii wajjin danda'e kan hojjetu jennaan namni Jimmaa waamamee ሰዎችን ጭምር እንዲያስተምሩልኝ ብዬ ነው ጀናን ጅማ ደቄ ቶልቼ በርሲሴ ከራ ጉርጉዳ ቶልቼ ኛታ ጋሪ ኤጋ ቦቆሎ ኩደጃቲ ባሴ አርቲሶ አመዳኪ መርቃ ኪጆኒቆ ኮተሬስ ቀባ ጎደሬስ ቀባ አላንጠጦስ ቀባ ኢሰከና ሉዊስ ስድስተኛ ፈረንሳዊ ቆፈኛት ዱርጀ ደማዩ ጅማ ብየ ጃለላት biyya jaalala irraa mul'atu biyya anaa cabsu hin teenye jedhu biyya keessummaa sireerra bulchee bakkee bulu biyya ulfinaati hayaa kabaja abbaa kan qabu Gibee Shananii as Jimma qaroominni isaa haqqii hin qabu ofanni kuula gaarii wanti akka baaruudhaa wanti akka konkolaataa wanti hundi asitti tolfamuu qofa osoo hin ta'in daldala biyyattii kanaa bara jaarraa 18ffaa asii ture kan bakkee bunni dura asii bahe ilki arbaa wantuun dinu kanaaf asii bahuu qofaa miti Jimma Saudi Arabiyaa irratti makkatti mana ijaare fooqii tokko bara sana gaa manni achi hin jiru badaa Madiinatti ijaare muka ciccimaa gurraacha asii gaalli yoo gaa fuudhee sooressa Jimma ዛሬ በጣም ተግሮኛል 13 አላፍ ካልሆነ 10 ካልሆነ 7 ዛሬ ካልሆንክ መጥቶልኛል አንተ ብታጣ ሰዎች ያጡም ይነገር እንዳይጠፋ ጥሩ ቦታ ገደ ሞቶሊ ሊቂዳ በሪትር Jimmaa qofaውቱን ተይን አጋሮ ባቦራ kan Birdiin Dooqaa ወሊ አላ አቺ ሀጂ ዱረና Jimma አጋሮን ገላ ቶልፈቴናን አለሲ ጋጀራ መለሶ ለሰንታለ ደጋጅን ባኔ Birdi zakaakennan warqeetti tolfante warqee bibituu karatiitti naqate galaa tolfate araboonni harka namarratti waa laalu ennaan araboota galaa biraa tolche biyya sooressumaan akka magariisa Jim Jamal Abdul Nasir wajjin bara 1963 Afrikaan dinagdee dijjiitti dhufee gaazexeessaan Al-Haram gaazexaatti gaafa dura galu Jimma biyya jannataa balballi jannataa karaa Jimmaatiin natti fakkaate Jimma Abbaa Jifaar keessummeessummaa keessa bahee sooresummaa isaa keessa bahee Abbaa Maccaa Abbaa Dagaa Goommaa Aggaaroon ayiroopilaanii bituudhaan laandirubariitti birrii guutanii kan Finfinnee dhaqanii Banejaanoo jechuudha. Bara sana namni biskiliitii bituu badaa yaadu ayiroopilaanii bituu egaa adan kana isiniin jedhu biyya aara galfiiti immoo biyyatti bashannanan biyyatti aara galfatan biyya kana keessa biyya aara galfiin ala jedhamu Aggaaroodhaaf jeen jalxilaa hundassase duraale zafanii baasanu hamlee 16 as Aggaaroof Jimmatti sirbame haadha Faaris Faaroo binombuuna katamaa Aggaaroo maaliif gumaachi jadichi argatu waggaa 3 dalagaa
ega agaroon akka sana jimma akka kana aragalfiidhaa itti dhufamu sun maal gaa shamarran Finfinnee naannaa sitti barbaadamti. Jarri barbaacha dhufee sasumatti hafe. Jimma biyya hundaa wajjin bulu, biyya nama hundaa wajjin bulu, biyya boofti isaallee nama hiddina, biyya nagaadha. Jimma isa ollaasaa isa nagada dhufu miti. Bara 18ffaa sana Arabni Hindiin hundi jaraatu as turan. Jaraa wajjinis buleen. Jimma wajjin buluu isaatii ollaadhaa wajjinu sabartaa isas beeka. Alburtukaan ahilmadardar isas beeka akkana jedha. Kansaansimaan woshii yaa woshii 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 yaa woshii woshii lamaaru baakoo wajjin woshii yaa woshii woshiin damaaru zakoo wajjin galaadhu bakoo woshiin damaaru zakoo wajjin galaadhu bakoo abbaan buraana woshiin damaaru zakoo wajjin galaadhu bakoo woshiin damaaru zakoo wajjin galaadhu bakoo. Bonnaas beeka jim. Jimma sabaa wajjin simbula isa kanas beekana. Isa kanas immoo beekana. Isa kanas beeka Jimma. Jimma kana hunda qofaa miti isii durii sanas beekama amaamaa maladhee yaa dhabuufi miti abbootiin keenya. Isii kana beeka. Jimma biyya beektota gurguddaatis biyya mootii Baajifaar Jimma mashaayikoota gurguddaa dur akka Najjaashii jarri Asaniin Jaamoo warri Haala Barbarree Asaniin Jaamoo Urga Bareenni jedhamu warri kaan hundi isaaniitti baqatan Jimma biyya mashaayikoota gurguddaati biyya imaama Madiinatti waggaa dheeraa ta'e biyya immoo amantiin hundi wal hammatee waliin bulu. በትምህርት ቤት በመድረሳ በሚያዝያ 7 እነ ሼክ አብዱራህማን ቁርአን በሚያዝያ ይሰጣል። እነ ክርስቲያኖች ሲንቀራ ቄስ ብረትሞ አቡጊዳ ቀይሰኙን መልእክተ ዮሐንስ አቡነ ሰማዕትን ሲንጀላው አማንቲን ከለበተ ከኖፊተ ጅማ ዳቹሂን ቤካ ወልከበጃ ከኖፊረትሞ ምስራቅ አፍሪካ ረት ዲነል እስላሚ ጀዱ ገሌሰ ቱርቴ ጅማ ከናኑ ሂን ቤከምቲ ዓለም ረት ጅማ ብያ ንጉሳ ባጅፋም ብያ ማዕቡባ ብሪሌት ብያ ሴገኖት ብያ መሐመድ ማፉዝ አባ ጀበል አባ ጅፋር ጊዜ ጥናውን ቢዛውዱ ኢቲአኔ ጻፊ ዩኒቨርሲቲ ኢትዮጵያ ተቀብሶ ጉዳ በረሰና ውደት ተማሮት ኢትዮጵያ ገሳ ከተኮፋት ይላሉ ካን አይፈይ ቀብሶዳ ገደው ጋፎርትንቲ ዲስ ብያ ይነቃቸው ተሰማት ለነተን ብያ አምባሳደር አባ ብያ አባ ጆቤል ብያ ሎሬት ሙላቱ አስታጤት ጅማ በሪ ጀግኖ ተስቀባ ጀግኖ ተጭማ ከነካ ግራዝማች ገሮ ከናካ ፍሪሳ አባዮ ዶክተር ሞጋፋ ጅምቲ ፈሪቀባ ኢረ ቻልት በራይለ ስላሴ መሰየሲ ተቆፍቴ ከንሳላ ቃጀፍቴ ቁንቄ ቅሪቤ ፈሪቀባ ሲከናጋሮ እረከትዲ ተቆጉማ ልቅምሲ ፉታሳ ተቆዴቦ ደርበዱ ጀት ጀናና ዳሰነመኛቱ ዱፌ ደደጣላኒ በቃተ ደደሙ
Ega biyya Dr. Mokabaya Falasfa Kadir Satatet biyya Professor Haile Garimat biyya Paulos Burhanut hatta Mubaraken biyya Dr. Abiy Ahmed Kesumota Kenya Nujirada Ulfada Motoli Kenya Bukke Kesanjira Wahunda Nujimma Manausi Kesata Namika Yata Yadena Karake of the Loke Kesan Kesajus.